abbuma balleessaa jiru deebisee tolchasii galee osoo sagalee ta'an nuti bar ummata bar nuti walitti qabnee guuruu nurra jiraatu bar bikka waa badee kan sirreessuu qabu naannoo san kan bulchaa jiru bulchaa ganda sanii sini galee akkas jechuu gisee waan takka cabe waa badee fedhu waan fedhe abaduu ka godhuu qabu nuti biyya arabaa keessaa wali guggureeti mitira biyya nama hundaa yoo ilaaltan waan badee sanii bulchaa ganda saniitutu mootummaan itti gad ergee bulchaa ganda saniitutu godhamu qaba jechuudha. Kan qeessan bulchu bikki hundi bulchaa mataa isii qabdi bar bikki hundi bulchaan qabdu ni qabdi. Kanaafuu gargaarsatti fiiguu miti gaafa nuti asii fuunee miliyoona 5 miliyoona 6 gargaarre akkana ta'e akkas ta'e ni qabamee fiqaadan qabu jinniin qabu waa meeqa haasawama baay'isawii waa'ee gargaarsa oromoo kana afashni waliigallee ina makush malaqa kana waliigallee guurree guutuun kenna miliyoona takka haataatu 10,000 haataatu waliigarree guurree ummata arsii kana ergine yoo baroo yookiin harargetti yookiin arsii makanatti deebi'an ishimee akkam goona makush mee falanuu kaay rakkoo warreefu makush waan atireefu jettetti deebi'an wanni arreefati jetti maali sagalee gara feesbuukiitiin haa taanu sanirratti haa dalaynu sagalee haa taanu ummata haa dhageessinu nama booru jechuu ni seena feesbuuk akkuma duraanii deebinee seenna jechuu gaafa rakkoo nutti galteen callisnu nuti callisneeti sin beenu alhamdulillah rabbil alamin sodaa tokko illee hin qabnu jechuu lubbuun guyyaa rabbi jee malee guyyaa namni tokko jee hin baatu jechuu abaluun gaafa rabbii jeeni du'aa yoon arra kaduute ummata saniif dubbadhee yoo kaduute aaduu manam chigiree labbinyin mane maali sagaleetu barbaachisa yoo arra sagalee sheekonni qeesonni jechuu gabbaatanii sagalee ta'uun isinirra jiraatu ummataaf waa'ee qur'aana qofa hadiisa qofa dubartiin jaarsaaf akkas ta'uu qabdi qofaa miti namni duu jiraanillee dirqama qabda dubbatu jechuu dhugaa walitti himna ka sheekis ka qees hullaachuun sila hizb mannaagar allabaachuu namni hundi gabbee dubbatu qaba mush tiktaakarii mush feemasoota xullee qofaa miti namni gurguddaan kabajamotonni ustaaz raayyaa abbaa mancaa gizee hunda ummataaf dubbata rabbi umrii isaanii haa dheeressu sagalee akkuma ta'an jiran ustaazota baay'ee beenan ijaan beenullee jechuu hundi keenyaa walii qabamne yoo akkasi xiqqaa guddaan ka miidiyaa fooloo kuma takka qabdu sagaleen kiyya hin dhagaamu hin jahin jechuu yoo ajandaa ta'e feesbuukaa fi tiktookiin guututti ajandaa ta'e boru harargee baraarte jechuu boru boorana baraarte boru wallaggaa baraarte boru oromoo kutaa 11 baraarte jechuu yoo arra ka maallaqaa fi daqiiqaa fi zayitiin cuqqaaltu ta'e immoo boru ammas kabiraatu qeebiraatu baylaa boru qeebiraatu irraa mancaan boru qeebiraatu dhuma jechuu gargaarsa namni maallaqa ifiiti miti lubbuu ofiitu ni kanna jechuu ummata saniif garuu ummanni sunii maallaqaa miti karakkate akka rakkoon boru ittiin gallee barbaanna borullee akka hin rakkanneef maal godhuu qabna kanarratti marii goone waan dandeenyu irratti deemuu danda'uu qabna jechuudha akkas ta'e osoo hin ta'in bakka akka dubaratti lafaa kaane kana godhuu qabna dhiirinis qeerroonis lafaa kana godhuu qabna sagalee akkanatti waan tokko irratti baasnee jechuudha nootii tokko baasnee sagalee ta'uu qabnarra wal taane hundi keenyaa sagalee taane jechuudha warra sagalee hin taane fooloo keessan irraa kaafadha allaqa nama ummataaf sagalee hin taane oromummaan calleedhaan dhaadatu miti oromummaan uffata aadaa uffattee dhaadatu miti obboleessa kiyya እኔ የንትና ዘራኒ ሸኝ ሀጫሉ ሁንዴሳ ማል ጎዱ ቱሬ ዋን ሀጫሉ ሁንዴሳን ጎዴ ተይጀቹ ጎተ ቆፋን ዳደቱ ሶንተይን ዋን ጎትኒ ተው ቀብዳ hay lubbuun kan ke isaan caala isaanu nuuf jecha lafee isaanii cabsan nuuf jecha dhiiga isaanii dhangalaasan bar maan siloon kana wallahi dhugaa walitti himna tiktookiin haa gubatu boor oromoo sii guddisa waan ta'eef gabbaa tokkotti sagalee viidiyoo haa waraabnu boorurraa eegallee jechuudha hundi keenyaa gabbaanee viidiyoo waraabuu qabna ana akka maakiitti kanan ja'a hangama kiyyaan gizma hundaa ittiin jira boorus itti fufna feesbuukaanis ni deemna kanaafuu yaadni kiyya kanaa isinis waan gurraaf namatti ulfaatu waan maqaaf haasahuu saalfatan kanaafuu wanni nu dhibe wanni nu tokkummaan gaafannu harceellee nurraa dhiisa harcee dhabne ummanni keenya boqqolloof qamadii gandaan dhabu wafcoo dhabu dhakaan daakkatee nyaata oromoon aadaa isaati mana irraa buqqiftanitti ol dachaasaa ummata itti ijaarannaa mana yoo ijaarru hoo nutu akkatti ijaaru beeka
kana malee ka isin gaafanne haati kadheen gadda wallagga irraa maallaqi guurame hin dhaqqabne ummanni ala jira kun Sudaani baqatee aslan Sudaani keessa tare ummanni keenya ka wallagga ka Salaale akkas ka Shawaa akkas kun ka Hararii buqqa'e qa'eetti hin deebine ummanni ala jira sunu maallaqi ummata Oromoo kutaa 11 guurame kun ka asiin dura Arsii alaa guurame kun ka bakka godhatiin kan kee kun ati maal qabdaa bakka itti si godhan ati eenyu watta si buqqisan watta si guban watta si ajjeesan kan si sodaatin watta ati maallaqa fiddee dhufte si sodaatanii sammuu tamii yaaddan isin gabbaanee wanni ummata nama qa'ee nu deebisaa nagaa nuu kenna ummati keenya kalee bilisummaayyu isinif finne dubartii matanatti isinif fide nu matanatti isinif fide nu maddistii dhiqee waa heddu gad isinif dhaabe hadha ummata keenya gad dhaabatu hin dandeenyu dandeettan nagaa nuu buusaa warri piippii illee warri kuunillee yoo hin dandeenyu jedhaa fudhadhaa bahaa waraana keessan waraanni adda bilisummaa Oromoo illee hin dandeenyu jedhaa nurraa bahaa ummanni keenya nagaa ofii haa eeggatu ummanni nagaa dhabe yoo ummata nagaa kennuu hin dandeenye wanta nagaa nu waraanni mootummaa ka hidhatillee nurraa haa bahu kuunillee nurraa haa bahu ummanni keenya ofiinuu nagaa ofii akka itti eeggatu beekan nagaa eeggatee jiraata ka nagaa nu dhoorku jiru isin malee ummanni ofii isaatiifuu isin kabaje afaan Oromoo dubbattaniif isinii obse malee Arsiin kaanan wallaahi la'adiim kutatee kaanan du'allee sodaatu gaafas boolletti galtanillee hin qabdan tuttuuyxanii ummatallee ofitti hin hadheessina tuttuuyxanii ummatallee ofitti hin madeessina Arsiin hadda cadhise kun wata wallaggaa aadee cadhise wata Boorana aadee cadhise wata kana aadee cadhise ka haddallee gurra qeensee isin dhageeffatu gaafa nagahe jedhan boolli isinitti qotame ka isin itti galtanillee hin jirtu kana beeka gabbaanee gaafa iyyine immoo akka goone ummata keenya kakaafnu beeyna kalee OMN fi bilisummaan isin haddara dhuftan dubartii akka keenyaatu ummata kaasee kakkaafachiise akkasuma kaane akkasuma kutan akkasuma dubban akkasuma du'an sodaannu du'aa of kenninee bilisa baana nu ilmaan teenya bilisa taahaftu jennee ka yaane yoo yaanellee kana dubbiin jirtu. Galatoomi baalii haala haati dubbadhu. Makiidhaa carraa kennitanii dubbadhaa. Ishee galatooma gootuun keessanuu dubbattanii angara kiyyaanii waa'ee qarqaarsaa irratti haasawaa jirtan na fakkaate. Hawaasa kana birri takka qarqarina akka kiyyatti garuu akka taniif dhima qarqartanii iyyuu fakkeenyaa fi kutaa 11 Oromiyaa guutuu keessa Walloo deeffatee Harargee deeffatee Arsii sirkaa keessatti qarqaraa ture. Hawaasni guutuu isaatu asii gayyaanii harmeen ta'e nabareetti dhumtee jennaan gabbanii qarqaraa turan. Uummata sirkaa miliyoona 11 guuran koree jedhanii ol ijaaranii nama 3-4 koree jettee ol ijaartee maallaqni takkattiin harceen takkattiin hawaasa keenya bira gahuu dhabde. Miliyoona 11 guuran miliyoona 9 jettee hawaasni birriin takkattiin hawaasni kee hawaasa keenya bira gahuu dhabde. Birri takkattiin jechuun hawaasa rakkatee badhetti ajjeesanii badhetti gorra'anii haati tana badhetti ibiddi irraa gubataa ture koree jettee Dubaay ittiin deemataa turte. Birri takkatti akka kiyyaatti birri takkatti hin qarqarinaa hawaasa bira wantummaan gahuu hin jiru dhuunfaa ofiitiif malee namni kamuu jireenya ofii ittiin fayyeeffachuuf malee nama humna qabaa achi keessatti ittiin barbaadachuuf malee wanti hawaasa bira geettu birriin takkattiin hin jiru. Itti aantee ammoo hawaasa keenya dhumataa jiru kanaaf mootummaa yoo hawaasa dhumaa jiruuf waa takka godhuu hin dandeenye mootummaan gabbee hawaasa rakkateetiin harbeetiin tabaretti deettee daa'imti jalaa duute dhageetti jirtan viidiyoo waraabbamaa turte badhetti deettee badhetti huura jalatti deettee daa'imti habbaa 4 meeqatu duute jedhaan ummanni kun rakkadhee na qarqaaraa jedhe goommanaa ofii irratti jiraachuu dadhabe lafa ofii goommanaa ofii qabu irratti jiraachuu dadhabe hawaasni kun na qarqaaraa jedhe ummanni kun gabbaheetiin na qarqaaraa jedhe biyya ofii irratti hin du'in hin ajjeefamin wareegamin jechuumaa fi malee ummanni kun na qarqaaraa rakkadhee na gargaara yaanii hawaasa miidiyaa gubbaratti baanii dubbataa jiranii waraana adda bilisummaa uummata Oromoo fakkeessanii shanee biyya keessaa galchitan rifeensa itti gootanii waraana adda bilisummaa uummata Oromoo maqaa balleessuuf waraana adda bilisummaa uummata Oromoo maqaa balleessuuf waraana keessa bobbaastan hawaasni keenya osoo biyya dabaltanii gaafatanii waraana adda bilisummaa uummata Oromoo waan isaan godhe hin qabu isaan abdataa waraana adda bilisummaa hawaasni keenya jechuudha. Shanee fakkeessanii shanee jedhanii waraana adda bilisummaa walitti naqanii arsii kana fakkeenyaaf arsii keessa arsii bahaa keessa firkaa fi hanqooloo waabee keessatti waraana sobduu waraana adda bilisummaa uummata Oromoo ta'anii hawaasa maqaa balleessuuf achi keessa bobbaasanii achi keessa walii oofaa jiran achi keessatti halkan uummata ajjeefti shamarran gudeeddi abbootiin manaa ajjeefti. Akkamitti uummata rakkadhee na qarqaaraa jedhe hawaasni kun. Hin rakkanne biyya keenya irratti waan nyaadhu dhabne lafatu nuu bahu wanta nu facaafannu nuu marguu dhabe roobaan nuu roobuu dhabe na qarqaaraa jedhe uummanni kun biyya kiyya irratti ajjeefanii goommanaatti irratti hin ajjeefaminidha malee. Warri mootummaan kun sirrii jira jettanii harka tumtaniif maal sirreessine uummata karaa gubbaatti dhalaa jiru dubartii karaa gubbaatti dhaltee ilma ofiitu guddifachuu hin dandeenye waan ittiin martuu dhabde shishinii irratti ciccitee jechuudha.
ummata wanti isaan qarqaran hin jiru sagalee ta'uudhaaf warri feema settanii gubbaa deemtanillee ummata keenyatti hin laalina feema settanii gubbaa deemtaniitiin nama isin beeka nama isin jala deema nama isin dhageeffata calliftanii harmeetina tabaletti ilmoon jala du'aa jirtu badhetti hin laalina irraa dubbadha irraa haasaya saa gaasti banatta yeroo kaanuu hin jira yeroo firii taatanii taphattanuu hin jira irraa dubbadha hawaasni kutaa 11 guutuun dhumataa jira waa'ee gadummaa waa'ee hudduutiif waan biraa haasa'uu malee hawaasa biyyatti dhumaa jiru wanti quba qaban hin jiru jechuudha. Ummanni hin rakkanne hin qarqaarina karakkoo qabu mootummaadha biyya tokko bulchee mootummaan tokko biyya tokko eega bulchee hawaasa isaa karakkate ka beelahe qarqaaruudha malee fala itti godhuudha malee achitti ilmoon gadhaatti achitti du'uu miti. Yoo biyya bulchuu hin dandeenye karaa gori kan bulchuu danda'u haa dhufu. Eega hawaasa keenya karakkate fala godhuu fi hin dandeenye mootummaa Oromoo ta'anii achi kaatan ummata dhumaa jiruuf ummata ajjeesaa jiraniif eega fala hin goone achirraa gori. Ka bulchuu danda'u itti dhufee hawaasa keenyaaf bira haa dhaabbatu harmeen ta'een akka hin duune akka hin ajjeefamne haa godhani. Ani yoo jala yoo itti deemtan itti deemaa qarqaara. Wallahi haadha haadha guutuu isaa yoo sibiila jechuu ka'aanaa sirkaatiif miliyoona 11 guuran koree jedhanii wal ijaaranii keessaan ijo dakana jirti guutuun dhageeffataa jirti hicciitii wal gadi hin baafnu wal kaayanna mee oluu hin dabarsinu jennee akka sirkaatitti awwaalee dubbachuu dhiifne miliyoona 11 guuranii miliyoona 9tti ay deebisanii birriin takkatti harceen takkatti hawaasa du'eef hin dhayneechu abbeeraa kiyya ka du'e jiraana jechu ka mootummaa waraanni mootummaa oliin deemee badhetti ajjeese abbeeraa kiyya jira baatii roobaa jedhaniin isinuu agartanii turtanii jaarsa tokko jechu birriin takkatti bakka san hin geenne wal gaqqabnee walirraa hin dubbannu jennee dhiifnee ta ufiitti jireenya ittiin fooyyeffattee biyyaa yaateen qarqaasa wanti ummata qarqaaran hin jiru sagalee ta'uufiidha akka biyyaan isa biyya lafa isaanii irratti hin duune mana isaanii irratti deebi'anii akka jiraatan sagalee ta'uudhaaf malee ummanni kun na qarqaaraa birrii dhabee na qarqaaraan jedhe sagalee ta'aafi isinirraa dhagaan haadha faaxee nu haga nuraan dhageenye warra feemasoota warra dhagaan kana irraa dhagaan malee nura wanti isaan dhagaan hin jiru. Fala dhufuun malaa isinillee warri feemasa jedhan kun guutuun keessanuu sagalee ummata keenyaa ta'a yoo rabbiin sodaattan ummanni keenya hin rakkanne hin beelofne biyya ofii irratti jiraachuu dadhabe goomana ofii irra taa'uu dadhabe waan ta'eef sagalee ta'aa fi hin cal'isinaa isiniin jedha galatooma. Fixattanii tokkoffaa feesbuuk irratti yoo dubbatan irra wayya warri aangoo qabus warri hundinuu feesbuuk gubbaa namni fayyaa qabu feesbuuk irra jira. Asirratti namni akkasitti dilas maraa miti. TikTok irraan illee namni barmakuushi hundinuyyuu carraanaa kanni. Laala feesbuukaan irra wayya jechuun kiyya feesbuukaatu haalaan yoo TikTok irra feesbuukni yoo haalaan ajandaa ta'e irra wayya laala. Maaliif gaafa duraanis feesbuuk irra hojjechaa turre waan ta'eef feesbuuk irratti osoo sagalee taanii bireedaadha haalaan amma nuti ka godhuu qabnu. Nam tokko amma haasee deeme qofaaf bakka waa'ee arsii dubbadheetin jira ifirraa fixeetin jira jee taa'uu hin qabu. Furmaatni dhufuu qaba. Maallaqa qofaa miti anamma hin deeggaru maallaqa guuruu tokko kaan akkaawuntii kiyyarra guurama as bira wal qabaa jiran si jammare jechuudha. Waa hedduu harkaa jirra beektanii. Amma kalees gaafa akkasuma tuulamni buqqee harargee waa hedduu jira isin gahee booranni gaafa hongeedhaan akkas dhaamtee waa hedduu dubbachuu dandeenya. Amma gara furmaataa gizee deemnu hundi feemasiin Oromootii fi namni Oromoo ta'e hundinuu jechuun sagalee jabaannee ta'uu qabna. Sagaleetutu waan sanirraa isaan bikka isaaniitti ka deebi'an ka godhuu danda'u maallaqa osoo hin ta'in sagaleedha. Sagalee xiyyitii caala dhaga'ama. Sagaleetu boombii caala dhaga'ama. Yoo sagaleetuma nama 2-3 dubbanneetuma karuma akkaawuntii kafii nu ta'e ummanni sun ammallee boorullee yoomillee ta'u oliin deebi'anii akkasumatti kabiraatillee gabbaha jechuudha. Sagalee jabaannee osoo hundi keenyaa jabaanneetuma sagalee tana maa torbaan takkaa miti baatii takka nurraan fudhanne wal jalatti itti hamuddinu ta'e wallaahi billaahi furmaanni ni dhufa jechuudha. Because ummanni kuni ummata yoo lafaa ka'e akka biyyatti nama sodaachisudha ummanni Arsii. Ummata Arsii jechuun kan Itoophiyaa addunyaatti alaabaa meeqa jechuun alaabaa ol baasee maaltu na bilbilasa atleetota meeqaatu Arsii keessaa bee jechuudha. Akka biyyatti biyya san kan beeksise irra guddaan atleetota Arsii keessaa bahedha. Senegalee dhugaa walitti muun bireeda jagna meeqaatu achi keessaa bee jechuudha. Haati har'a muka jalatti dahaa jirtu jagna meeqa
deesse jechuu. Jagna meeqa biyyaaf, jagna meeqa qabriidhaaf, jagna meeqa dhiiga Oromoodhaaf, meeqa dhiigni isaanii dhangala'ee jira jechuu. Kuni gisee laallu nama dhukkubsa. Isini garee ummata takkaa jireenya kiyyatti beelee isaanii dhagee hin beekne. By the way, hedduu nama dabbara wanti because dachii sun qamadii biqilchiti wanta hin biqilchine hin jiru jechuu dachii san irratti. Arra dachii san irratti beelaanii jiranii kanaafuu dachii san irraa buqqaanii jiranii daqiiqaa walitti qabna jechuun qaanyiidha dhugaa yoo dubbanne. Bataam itti sheemidha. Isini garee ummanni kun ummata qabaataadha. Ummata osoo qabu irraa buqqisanii darban. Osoo qabu dachii irraa buqqisan. Osoo qabu qabeenya isaan irraa buqqisanii bar. Ummata guyyaa keessaa dhabee miti bar. Ummata qabaataa irraa buqqaafame bar. Gaafa daqiiqaa waa'ee daqiiqaa yaadamu waa'ee zeetii yaadamu ummanni kun ummata dhabaadhaa jettanii sammuu keessatti yaaduu qabdan. Nu hundi keenya nama guba wallahi dhiifamaanii iyyaan jira. Hedduu na gubeeti wanti kun kalees arkee dheengaddas arkee akkamii gargaaraa akkaawuntii abaluu ta'uu qaba lakkii haabaluu ta'uu qaba. Lakkii haabaluu abaluurra amanamaadha. Lakkii numa akkaawuntii waliif filatan ummanni achi harka matarra kaayatee booyaa jira jechuun sagalee nu ta'a jee. Asii lakkii kana amanamaa lakkii santu amanamaa jaan. Ara sheemna. Kanaaf hundi keenya Facebookaanis TikTokiinis challenge wahii tokko suuraa wahii tokko qophaa'ee kara hundaanuu sagalee ta'uu qabna. Miidiyaan gurguddaan miidiyaan Oromoon qabduu fi TikTokerii saatoo Facebook warri ta'u hundi guys wallahi follow dhageeffadha gabbaanii sagalee hin taane taanaan challenge akka Adoonaa irratti duulame sanatti irratti duulamuu qaba. Dhugaan isinitti malutti Facebookas TikTokii meeqas sagalee Oromoo irratti dhabnee jirra jechuudha. Gubatee beekas. Ammallee ni gubata malee sagalee numa ta'an. Akkasitti itti fuftanii namni akka sodaaf ja'ee gabbee akka sagalee ta'u godhuu danda'uu qabdan jechuudha. Kanan jaa galatoomii Faaxush. Okay, ulfaadhu galatoomii. Anis kanuman jechuu barbaada. Warri qarqaarsa jettaniitiin soofaa mana keessaatii fi firaasha irra raftan jijjiirachuu barbaaddan qarqaarsa keessan akkasumatti kan isiniif akkaawuntii isin bantan irratti waa darbe isiniif haa darbu ammallee haati faatee qarqaarsa dhoggite naan hin jedhina hangama kan kootiin qarqaarsa dhogguu fi miti warri lakki uummanni dantaa daakuu rakkate zayitii rakkate firaasharra ciisu rakkate waan gad uffatu rakkate uummanni malee nageenya hin rakkanne jettanii garasitti amantan itti fufuu dandeettan karaa sanitti jechuudha. Maaliif jennaan seenaan isin gaafata. Seenaa jalaa bahuudhaan teessanii bara. Waan seenaa jalaa bahuu teessan isiniif fakkaate ni nyaattaa inuma haran galfattu. Ni nyaattaa mallaqa maqaa haadha miskiinaatiin guurte kana mallaqa maqaa dubartii ulfaatiin guurte kana maqaa mallaqa jechuudha haadha tan teetan muka jala dhalaartuun tan daataan isii hobbaatiin isiidha muka jala darbamaa jiru tanaan guurte tana numa nyaattaa haran galfattu garuu. Addaafsitti tolee ittiin bareeddee suufattiin uffattee ni teetta boruuf haaran galfattu inuma haaran galfattu numa kadhatta baraa waggaa kan kee jechuudha numa dheebotta. Sun akkasitti guuruu ni dandeettan ani guurinaa isin jechuun danda'u jechuudha. Maaliifuu tokkoffaa qaraayyuu kanaan nu gahe tokkummaa dhabuudha. Tokkummaa dhabuutu kanaan nu gahe. Oromoon kaleessa gaafa Minilikiin bultuuyyuu tokko. Oromoon gaafa kaleessa Tigireen bultuuyyuu tokko. Hadda osoo kan aangoo irra jirus kan bosona jirus Oromoo ta'uu baate wallaahi rabbi kakadhe ummanni arsiidhaa akka ofirraa dhooggu qaba. Bareechisee ofirraa dhoogga. Waraana Minilikiituyyuu kan asiin azuuleerraan kan asiin eessarraan cabseetti duudeetiin jedhe akkanatti ofirraa qollate akkanatti jechuudha waggaa 8 kokkee akkana wal qabaniitiin jiraatan. Wallaahi osoo kanadha aangoo irra jirus kan bosona jirus Oromoo ta'uu baateeti wallaahi rabbitti kakadhe ummanni arsiidhaa akkanatti mukatti naqee ofirraa isin dhoogga. Mukatti naqee ofirraa isin dhoogga jechuudha. Isiniif hin taane taanaan ummata nagan kennitan taanaan aanan mallee taanaan kan bosona jirullee hin deeggaru kan aangoo irra jirullee hin deeggaru biyya gadi nuu lakkisaa ofirraa dhooggina ni beenna akkatti ofirraa dhooggina. Mancaan kennaa waraanni kennaayyuu ka barbaade dhoogga ofirraa. Inni gattanii seenaa dhoombir akka barbaannetti ofirraa dhoogguu dandeenya jechuudha. Xiyyitii takkittiin xiyyaara gubbaa buusuu dandeenya jechuudha. Sanyii isaanii nuti isinii galee warra jechuudha bonjaadhaanii akka barbaadetti diina ofirraa qolachuu danda'u. Rasaasa diinaa ofirraa qolachuu dandeenya bonjaadhaan jechuudha isinii galaa miti. Harka kennachuu diddaadhaa fi harmaa fi harka guyyaa takkatti muranne ofirraa dhoogguu ni dandeenya. Hin dandeettan taanaan roorroo ummata keessaniitiif hin jiraattan taanaan ummata keessaniif hin dandeettan taanaan biyya gannuu lakkisaa biyya gadhiisaa
ofirraa dhoogginee itti cabsinee jiraannaa jechuudha. Osoo hadha Tigree ta'e yookaan ammoo Amaara ta'e wallaahi uummanni Arsii ofirraa dhooguu ni danda'a. Akka ajaa'ibaatitti ofirraa dhooguu danda'a. Hin rakkanne ilma kiyya jenne dhiiga kiyya jenne hobbaatii tiyya jettee rakkatte harmeen. Kan bosona jirus hobbaatii tiyya kan angoora jirus hobbaatii tiyya jettee rakkatte malee akka barbaadetti muka isiniin nattee Oromoon ofirraa isin dhooguu hin dandeetti. Akka barbaadetti guyyaa takkatti jechuudha. Kan dhumatee kaafe. Mare azuul irratti gaafa harma muraa fi harka muraa aanole nama 12,000 ol guyyaa takka dhabne bar. 12,000 ol guyyaa takka dhabne. Sinigalee akkasuma gabbaanee 12,000 miti 24,000 dhabneetiin jiraachuu ni dandeenya. Bilisummaa hawwineef nageenya hawwine tana argachuu ni dandeenya. Bakka. Kanaaf warri qarqaarsa jettanii karaa qarqaarsaatiin utaaluu jirtan karaa qarqaarsaatiin itti fuufaa. Kan sagalee taana uummanni keenya nagaa rakkate jettan karaa nagahaatiin itti fuufaa isiniin jedha. An kanuma jechuu barbaade Muzammil firoomsatu si dura jira. Muzammil haa dubbatu. Firoomsaan haa dubbatu. Firoomsaa dubbadhu. Hayyee galatoomaati ulfaadha ati faate yaada jajjaba kaastan yaadni guddaan illee yaadni ka'uu qabulleen uummata kana sagalee ta'uun furmaata irra rakkoo isaa hiikuu inni guddaan yaada isa kana. Uummanni Oromoodhaa hongeedhaan balaa uumamaatiin akkana hin taane keessattuu uummanni si komandoo dacheen warqii biqilchitu dacheen ammootu onkaan ufii miti ormaaf taatu sababa ilmaan Oromootiin haati Oromoodhaa akkasiin bu'aa jirtu argaa jirtan. Uummanni Oromoo qabsaa'ee haadha ilma isaa intala isaa itti wareegee jiru jireenya isaatti dhabee mootummaa kanas illee daaraa wayyaanee jalaa baasee akka inni mootummaa ta'u taasise. Adda mootummaan kun waa hundaa ol an ilma Oromoo bakka ta'etti qabsoo Oromootiin dhiiga ilmaan Oromootiin teessoo kana erga qabadhe ana jalatti haati Oromoo hin boottu boo'uu hin qabdu. Yoo danda'ame ittisu yoo dadhabe ammootu harka kiyyatti dhiinni Oromoon jigu dhiinni haadha Arsiin jigu dheedha sila aangoo gallakkisa ture. Ijoolleen kaleessa immoo dachee Oromoo irra ejjechuu hin dandeenye alaabaa Oromoo fudhattee biyyaa baatee biyya namatti wal ciccirte tun kan Oromoon ammoo qabsaa'ee ilma isaa itti dhabee biyyatti akka galtu isaan taasise kan bilisummaadhaan akka biyya isaaniitti gala isaan taasise adda qabsoo uummata san fudhatteeti. Ummata kana kaaddeet ummata bilisa isaan baase kana irraanfatteeti ummata kana bilisa baafna jetteeti adda ilma haadha hiyyeessaa akka inni muka jalatti dhalu akka muka jalatti daa'u akka jireenyi isaa qe'ee isaa diigamu gooteedha jechuudha. Oromoo warra kanneen irraa bilisummaa eeguun OPDO irraas haa ta'u waraana bilisummaa Oromoo waan jedhamu kan irraa haa ta'u bilisummaa eeguun tiisiisa irraa damma eeguun amma uummanni Oromoo murtee tokko murteeffachuu qaba. Yeroo hunda asirraa taa'anii ba'uun osoo hin taane uummata keenya kakaasutu barbaachisa. Yoo danda'ame saba kana keessaa baateeti tokko taatee waliin dubbattee siyaasa isaanii akka hiikkatan taasisu. Yoo dadhabdammotu sabni kun ol ka'eeti mana isaatti du'aa jira. Mana isaatti dhalaa fi jireenya dhabaa jira. Ofirraa gatutu barbaachisa jedhu ilmaan tanniin. Kanaaf warroota qabsaa'ota haqaa ofirraa dhiibanii jiran. Mootummaa keessa warroonni jiran qabsaa'onni haqaa qabsoo uummataa hooggananii warri bilisummaa fidanii mootummaan illee qulqulleessee ofirra baasee jira. Gama kanaan ammoo qabsaa'aadha ka jedheettiin bosona galellee qabsaa'ota haqaa ofirraa baasee jira akka gaafii uummataa hin deebine. Adda oduu ijoolleen kun jiraachuu dhabaatanii mootummaa kana ji'a waggaa sadii keessa uummanni mukatti muree gaafii isaa ni deeffata. Hoo dadhabee sammuutu birmadummaa isaanii eeggata qe'ee isaa irraan buqqa'u jechuu qe'ee isaa irraan badu jechuu. Tokko ijoolleen Oromoo warri Oromoodhaaf qabsoofna jettan ibidda qabattanii uummata keessa seentanii ka isin shiftaan maqaa keessanii amma waraana afurtu jira ilaali. Mootummaa waraana orjinaali qaba forjiidii qaba. Ijoolleen kun waraana orjinaala qaba forjiidii qaba. Warri kun martuu uummata nyaatu deebi'e. Uummata diigu, uummata ajjeesu, uummata mutu gatu. Warroota qabsoo dhugaadhaa uummata kanatti dubbatan hin jaalatan ofitti hin butan. Waliin hin haasa'an waliin hin dubbatan. Morka walitti qabataniiti qe'ee haadha Oromoodhaa diiganii, jissanii, salphisanii waraanni bilisummaa Oromoo barra. Yoo silaa haadha Wallaggaa bilisa baaseeti diina irraa dhooggeeti kabajetti godhetu gara Shawaa dhufuu qaba ture gara Arsii dhufuu qaba ture bakka waraanni bilisummaa Oromoo ture ibiddatu ture beelatu ture dhukkubatu ture takka Oromoon mataa itti ol hin qabanne mataa ittiin gadi qabatte malee kaleessas OPDO illee mootummatti kafide uummata Oromoo waan ta'eef isinillee biyya namaati dasuu keessan guurtanii akka biyyatti galtan ka isin taase uummata Oromoo waan ta'eef warri Oromoon isin bilisa baase gulantaa kamiin Oromoo bilisa baaftan warroota akka Jawaar
warroota akka lammaa qabsoo kana keessatti aarsaa kafale sagalee isaa dhabamsiiftanii ummata kaleessa gaafii isaa gaafachuu danda'u maqaa qawweetiin afaan qabachiiftanii mirga isaa akka inni hin dubbanne gootanii cabsitanii wal taatanii teessanii gooba baaftanii adda ilmaan qabsoo abbosona jirtu tun daabee isii guddifattee xuuncaa isii guddifattee akka barbaadetti haati hiyyeessaa mootota kaleessa diina irratti xuuncaa qabdu. Qeerroof jabaan Oromoo kaleessa diina irratti xuuncaa qabu xuuncaa isaa xiqqaateet adda ilmaan Oromoodhaaf gadi baan osoo taa'anii walaasaa'uu qabanu sabni kun isaan kabajee kana eenyuun lola eenyutti gora isaan jedhee kunis mootummaan uummata ilma kiyya jedheeni kunillee ilma kiyya jedheeni adda isin jalatti dararaa argee isin ammoo isaa irra dhaabattanii siyaasa hojjettanii jechuudha. Oromoon amma wanti ta'uu qaba isin warri ijoolleen influencer social media irra jirtan kun guutuun isaanii daakuudhaa miti Oromoo ka barbaachisu. Oromoo mentality Oromoo irraa qora qalbii Oromoo irraa warri kun bahuu qabaa jechuudha. Akka diinaatti ilaaluu qaba bakka warri kamiinuu bilisummaa naan fidu jedheetiin uf keessatti hisaabuu qabaa jechuudha. Maaliif meeqoy obboleessa kamtu obboleessa ajjeesee bilisummaa argachuu danda'ame? Obboleessa ajjeesee injifannoo argachuu kan danda'u bilisummaa argachuu danda'u kami? Qawween teenne takaleessa Oromoo diina irraa Oromoo gortee diina hin balleessitaa Oromoo balleessitu tami. Kanaaf isinitti dheeressuu hin barbaanne. Haalli amma keessa jiru yoo akkanaan ka itti fufu ta'e tokkoon mana keenyaa hundaa seenuudha jiraata waan ta'eef Oromoon baduudha jiraata waan ta'eef kanaa miti diinas affeeranii itti galchuu jiran ofii wal cabsanii saba cabsanii diinallee itti wareeganii kanaa ol ba'u deemna akkanatti utuu sagalee taaneef isin jechuu barbaada galatooma. Okay, Mr. Dubbadhu. Hayyee galatooma hundi keessanuu ani dursallee waamichi isinirraa qabnu haadha faateetti makkeedha Dr. Asliidha namni beektaa yoo gaa rabbii ol isin fuudhina saba kanaafotti kan isinirraa eegaa turellee yaaduma kana amma isin yaada kana keessa kaleellee saba kanaaf hedduu wareegama kafalaa turtanii ammallee saba kanaaf sagalee ta'uun keessan dirqama Oromoo isinirra jirti. Wantoota amma waa'ee akkaawuntii jedhan kanallee akkaawuntii sabni Oromoolee bakka 8 qoodamee jira garatti deemuudhaan taa'aa jira. Akkaawuntii isin warra rabbiin sabaaf isin jaalanee nu foloo jechaa miti kan isin jaaladha nu wati isin jechuudha. Namummaa keessanidha. Bakki illee na beekuu baata namummaa isiitiin jaaladha. Ilmi namaa namummaa namaatiin nama jaalataa foloon boru badaa boru dhufa. Waan kanarratti dhaabatanii waan saba kanaa ta'u ijoolleen teenya wal taatanii bakka sanis saba kana akkam godhuu dandeenya jennee bakka sanis osoo waliin deemanii akkaawuntii san kan dhaabdanii akka sabni kun wal qarqaaruudha. Namni waan akkaawuntii kana banammoo nama siyaasaa kan keessa hin jirredha. Hawaasa qulqulluu nama gaarii nama sabaa jirudha. Sanammoo rabbi namaa kenna Oromoo nama akkasii argachuudhaaf yeroo baay'ee itti wareegama kafaltee turte jechuudha. Irra caala kan nu miidhe namni kenna maalidha? Dhaaba gamaa gamanaa deeggaruudha. Namoonni yeroo baay'ee akkaawuntiin as ba'ullee kun mootummaa arrabsa kun abaa shanii arrabsa jedhee akkas ol ba'e. Kanaa miti kan barbaadu saba qulqulluu laala namni manguddoo san naannoo saniin dhabamu. Olomaan naannoo saniin dhabamu namoota beekaa qabna jiran gurdaa qabna Oromoo naannoo 11 keessa yoo walirra dhaabataa jirti bakka kamuu dhufte Harargee dhufte Arsii dhaabatte Arsii dhufanii Harargee dhaaban Oromiyaa naannoo 11 takka addaan hin qoodamne wal keessa deemaa jirti waan gara garaa nu facaasu kana gad dhaabadhaa warri miidiyaa irra jirtu illee warri dhageettii qabdanillee waamicha sabaa godha akkuma kaleessa waamicha sabaa gootan waamicha sabaa godhaatiin Waamicha akkam godha jettati? Waamicha san gootanii nama biyya keessa nama laaqaa nama afurii laaqaa nama akkaawuntiin kana jedhanii sabni itti amaru sabni burjaaja'ee jira. Kun dhaggeeffadhu obboleessa koo. Dhiifama dubbiin waa'ee gargaarsaa dhiisi waa'ee uummanni akkamitti sagalee akkamitti ta'uu qabna akkamitti biyya keessa biyya alaa keessa uummata shirkaa deeggartan itti gootan qoyme uummata sosoosuu qabna irratti Isiniif fixadhaa koo waan ani waan kana akkaawuntii kana kaaseef waan saniif maallaqni kaleessa guuramellee saba san bira hin geenye kan kafa shirkaa guurallee saba san bira hin geenye maaltu kana godhe gaafsanillee namni gabbayee ofii ofiitiin dhuunfaan banatee bakka barratti akkaawuntii kanarra galchaa jedhu namni amanee itti galche sunillee saba san bira hin geenye bakka jiru hundaa yoo namni cuutamee taa'aa jira jechuudha. Abbooyaa ki yeroo tokko beekanii annama siyaasatillee miti. Akkasittillee keessa deemee dubbachuun barbaadu garuu laala abshir wal'aanillee walla adda siyaasa keessa jiru muzammiloo abshir agartee waan agartee haadhaaf abbaa isaa irra gahu achi ilaalee hin arga. Ila namni waa'ee gargaarsaa
Arsii keessa roorroon gartee har'aa miti kaseente bubbulte gargaarri illee agarre gargaarsi suni nama lukaan deemu agartee lukarraa gara makiinaa qayyare nama nuti beeynu agartee kaa jettee fi agartee hima namaa hin taane namni dantaa mataa isaa maqaa agartee ummataatiin dantaa mataa isaa sharafataa jira gargaarsi kaleessa agartee Oromoon hundi Ani bilook isin hin godhin amma sa'aatii ammaa kanatti. Sa'aatii amma kanatti jaldeeyyiin jala kana teessanii waan biraa barreessitan bilook akka isin hin goone akkoo teessanitti himaa isin. Bilook akka isin hin goone sa'aatii kanatti jechuudha. Gaxxabee bilook akka isin hin goone uummata gowwaa jala kana wal gahe bilook akka isin hin goone. Sa'aatii kanatti sheexanni mana kana keessa dhufee waan barbaade yaada uummata isaa irratti waan barbaade yaada kennachuu danda'a. Torba rabbi isin hin bulchini uummata gowwaa. Sirreeffama ammas dhaggeeffadhaa waan sirreeffama qabu waan gizee gastii seentan dubbattan tokko jira. Nuti siyaasaa keessa hin jirru dubbii siyaasaati miti. Warri achitti baqatu jiru warri achitti dhumaa jiru warra siyaasaa beeku miti. Warra suuraa mootummaatu yoo agarsiiste suuraa eenyutu Oromoo eenyutu Finfinnee bulchaa jira eenyutu itti aanaadha itti yoo gaafatte warra hin beekne jechuudha qotee bulaadha. Ummata miskiina ofii isaaniif jireenya isaaniitiif misooma biyya sanii guddisuu malee waa'ee mootummaa waa'ee siyaasaa takka hin beeknedha. Dubbii siyaasaati miti jechuu barbaadeetu guys kara siyaasaan geessina dubbii ummataati waan amma irratti dubbatuu qabnu yoo jiraate akkamitti sagalee taana akkamitti ummata kaasna ummataaf sagalee akkamitti taana kanarratti haa xiyyeeffannu. Nama jireenya isaa irratti akkaawuntii isaa irratti qarshiin 5 seeneen beene miiliyoona 3 irra galchitanii ummata biraan nu geessaa jechuun zabatna. Kanan jechuu Gruppii wayiiti jirana fakkaata maqaa Oromoo kana waa cirachuu kaate gruppii wayiiti jirana fakkaata bara yaa rabbi ta balaa roobi jettu wayi bakka ganama gadi baatee teette yaa rabbi balaa roobi ta jettu wayi gruppii maqaa Oromootiin ummata cirachuu kaate maqaa hada miskiinaatiin bakka indiraa waa rakkinni wayi uumamnaan achumaan akkaawuntii jedhan rakkinni wayi waa uumamnaan achumaan akkaawuntii ni gurama mallaqni gurama yennaan achi booda sagalee isaanii argitu hin jiru bar gastii irraa yoon dhufu achi buuteen isaa dhabamte tujjaare ka kutee bakka sagalee isaanii argitu bar amma gaafa arsii shirkaa keessa akkasitti guuraa turanii miti hin jiru warri gaafa arsii shirkaa mallaqa nurraa guure hundi warri gaafa arsii shirkaa mallaqa guure hin jiru dhabame hafuurri isaa hin jiru bar kutee ummata arsii shirkaa dhaabe ta'ee waan godhatee hin beekne bakka ummanni as gahe mee onnarraa qoy ummanni as gahe asit dhaabate daakuun kunooti zayitiin kunooti hin jenne kutani birrii waan aga Itoophiyaa birrii miliyoona takka hin genneen madaabara takkaaf 2 sitti agarsiisanii ucee gubbaa badhatanii gizee makiinaa irraa buusan viidiyoo bichaa ni argita achi booda hin jirtu birriin bira ummanni muka jala dhala muka jala jira jechuudha. Guutuu jiraatu barkuma qabna. Guutuu jiraatu barkuma qabna. Nu arrabsitu. Isumaayyuu hin argitu gastii irratti argitu hin dhufu gara tiktookiitu. Amma ministeriin fudhadhaa waa'ee arsii seeruu irratti dhufee yaada kennataa miti haa gargaaramani jedhee gaafa ummanni kun gargaaramee miliyoonni 12 11 guurame hin bada onlaayinii irraa piroofaayilii jijjiiratee maqaa jijjiiratee kutee kaa shaqqalee bakka akkas jechuudha. Wallahi sirriidha. Waan tokko haa jedhu amma kaa jedhu waa'ee uummataa sagalee taanaami. Warrummaa dheengadda Filisteeniif Israa'eelii asirra bahee sagalee ta'e hadda uummata arsiiti maa sagalee ta'e mee qoyi hin dubbatta barmaraa dubbatta. Daqiiqaa takka naa kennu. Dhiifama baadiyyooti dhiifama. Ila maakiinaa jirti ragaa rabbii ragaa namaa maallaqa uummata sirkaasan adda durummaa mana isiititti guurramaa ture. Siigalee uummata kiyya yoo ila ragaa barbaaddan maakiin amma fakkeenya mana isiitti guurramaa ture maallaqni sun. Maallaqni sun eessa bu'ee eessa gahee anaa fi rabbitu iyyuu beeka jarana. Ani osoo maallaqni sun bakka gahee maakii waan biraa dhiisii uummata gargaarsisi. Waan ufii waan biraa dhiisii uummata gargaarsisi jedhaan. Jarana maallaqni maakiin fa'a akkasitti baatii lama meeqa hirriba itti dhaban sun bakkuma jiru jira. Bakkuma jiru jira. Maakii keessallee si dubbisaa baga dhuftee wanni isin yeroo sana. Dhagee gaafa sanii nuti akka nama hawaasatti nama kana hawaasni kun uummanni arsiidha. Nama kana amanna jaanii fidatan awwaan san quba qabu. An akka maakiitti kalee itti dhabee dadhabee achi biratti dhumee gargaaru akkaawuntii sanirratti namni akka guuru godhuuf malee
waan irraa beeknu tokko hin jiru. Kan filate hawaasa bika sani asli faatu gaafatee nama kana amannaa ganda kanatti namni kun kabajamaadha jaanii fidan si galee. Bar beekee bar maakiti ani waan beekuuf bar ani wanna kana hunda haga har'aatti keessa jira ani. Keessa jira akka jirru waan beekuuf nama amma dhufee gargaarsa isiniin jedhu isinirraa bar ragaa bayaa jira. Si galee? Yaa gargaarsi. Saniif isin gargaarsiftanii gargaarsisuu ni dandeettan. Garuu akkaawuntiin banamee dhufu kun akkaawuntii dantaa ofii soquuf deeman malee eessatti gargaarta uummanni. waaga maaki waan si gaafachuu barbaadaan. Raanuu kenna nu duubumaan dhuftaniiti haasoytanii. Saa tokko as usme carraa kenniif. Dhugaadha nama hedduutu carraa isaa saame. Yaa gaafa nu isin kabanyee callifne namaa dabarsaa carraa namaa dabarsuu baradhaa dubbannaan ammoo gadi bu'aa maaliif nama 2,400 jira hundi isaa warra as jala taa'u yaada kennachuufi malee as jalaa lafa qoffurataan jiru waan ummata isaa dubbatuuf ummanni kun hundi si jala taa'a dafaate kanaaf namni dubbate sa'a tokko maal asirraa go'a daqiiqaa 2 dubbate gadi abu kabiraa yaada isaa kennatu. Galatooma ani na beektan hundi keessanuu urga miidiyaa kanarra dhufee keessattuu hawaasa kenna kasi komandoo kana taargeetii godhee sheekaa fi qeesiin kennallee ummata kenna kadhaafin saaxilinaa namni kenna rakkoo nyaatee oolee buluu hin qabu namni kenna rafa qaba yoo diqqaate tokkoon nama hektaara takka lafa qabu qotatee buluu danda'a warroonni mana namaa irra deemtanii manguddoota nama garagaraa fiddanii miidiyaa kanarra fiddanii kadhaa barsiiftan nurraa dhaabadhaa sheeyni kenna qeesiin kenna jedhee yeroo hedduu dubbataa ture gaafan san dubbadhu ati waanyoodhaa ati qarqaaruun feetu ati akkasin hedduun namaan ati duulaa ture jechaadha tana dhufaafi amma wanni ta'ee jira waa'ee nama dhuunfaatii mika dubbataa jirru waa'ee nama 2,300 mika dubbataa jiru nama 17,000 qeessaa irraa buqqa'ee bosona keessa taa'u jira akkuma argitan sanitti deebinaati namoonni gaafa ummanni Harargee rakkatu gaafa ummanni Booranaa rakkatu gaafa Walloon rakkatu qarqaarsi godhamu daarektii deemee miliyoona 1 guuramee 2 guuramee ummata sanbira gaafa ummata Booranaa orgitarraa yaabbaa macaafa makiinaa 10 wal jala fe'anii geessanii ummata san qarqaaran wanni nyaatame tokko hin jiru gaafa ummata keenya ka shirka akkuma isin jettan birrii miliyoona 11 akkastu guurame makiinaa takka qofa qamadii makiinaa takkaaf qofa fidanii sanuu magaalaa walakka gannaqanii osoo hawaasa beeleessan biraan hin gahin biraa deebi'an wanni kun godhameef maali birrii guddaa guurame san nyaachuudhaaf gaafsanillee maal jenne namoota birriin bira guurame kana ol nuu baasaa seera dhiyeeffanna hundi siituun Dubaayittuun biyyoota garagaraatiif Suuditti hajjii fi maaliif viizaa baafatte ofirraa yaate jechaadha warri gaafsanillee kana godhe gaafa namoonni sun dhufanii nu qarqaaraa jedhanii akkaawuntii san isin fidan osoo jala sanin qoratin ummanni kun amanamaadha osoo hin jedhin birrii irratti nu guursiftanii birriin irra guuramee nyaatame jechaadha amma iyyuun namaa dhugaadha kaleellee nyaatamnee jirra ammallee lamuu nyaatamnuudha akka nyaatamneef namoota bakka san irraa buqqaane jedhu rakkataa bakka san dhaabatu keessa namni koree walgeette akkaawuntii banatee yoo isin dhiyeessee as dhiyaate sanirra gargaaruudha malee ummanni keenya birriin barbaadu qoonqoon barbaaduun qarqaarinaa wanni jedhu fudhataman qabu maaliif amma fayyaa fi qoonqoo walitti hin dhuftu bilisummaa fi qoonqoo walitti hin dhuftu nama amma lubbuun jirutu nama amma nyaatee lubbuun jirutu waan bilisummaa isaa qaagachaadha ammatti namni maal ta'uu qaba nyaatuu qaba dhuguu qaba daa'immantu bakka san jira dheebuu keessa jiran beela keessa jiran hin qarqaarru jettanii warra asirraa haasoytanillee kun sirrii miti dogongora akkamitti qarqaarra furmaanni karaa kamiin ta'a waan jedhu irratti marii nu goosisaadha faajettuun isa takka gaafa ummata keenya kasikkoo mandoo kanaaf qarqaarsi jedhee gadhufu akkaawuntiin garaan bahee maxxanfama amma wanni jiru akkaawuntii 3tu deemu jira miidiyaa kanarratti akkaawuntiin tokko kan namoota 3 baname ka warrummaan bakka sanii koree godhatee nama 3 uf dura kaayate birriin kun seeraan gaafin ga'uun sun dhamme biraati akkaawuntiin biraa ammoo kan namichuma dhiyoota nama kee keessatti hattuu dhadhamee irra duulamaa ture Haji Gabii kayyattaniiti isarraan akkaawuntiin biraa ammoo ani baluu isaan beeku bakka biraatti guuramaa ture jechaadha waliigalatti amma maal gochuu qabna namoonni birrii guuran kana ummataaf hayni guurame sun 500 guurame 6 guurame miliyoonni 1 guurame waan bo'e achirratti nutti agarsiisanii ragaa waliin haganan na bira ga'ee kun waan amaanaa ummata kiyyaa geesse jedhe nu himuu qaban ganamallee an dubbadheera mana nama wayititti
bakka jarri jiranitti warroonni amma birrii guurtan kun waan isin bira ga'e fuudhaatii agarsiisaa ragaa waliin yoo akkas ta'e ummanni kun ni qarqaaramaa beellillee ni baati waan jennu dubbanneerra ammaaf warri gabii irratti akkaawuntii irratti birrii guurellee feene achi ga'u geenne jedhanii magaalaa takka gaanii baanii viidiyoo mul'isaa turanii wanni sun hin ga'u ragaa viidiyoo gaafa argine in amanna ammatti wanni isin gochuu qabdan haati faatee taargeetii gootanii ijoolleen teenne hedduun akkaawuntiin qarqaarsaa akka ummanni sun nutti kennate irratti qarqaaramuu qaba malee kan namnummaan dhuunfaa garanaa fidee garasii fidee maxxanse irratti akka hin guuramne ummatatti himaati akkatti ummanni kun qarqaaramu irratti godha ummanni kun haa nyaatu haa dhugu akkamitti bakka sanii deebifnaa ammoo keessaan nama wal beeka. Nu amma asirraa iyyinaa warri kenna obboleen teena biyyaa milishaadha obboleenti. Nu asirraa iyyinaa obboleen teena biyyaa kaabineedha.